Akkam jirtu daawwattoota OBN International. Ayyaan Irreecha Oromoon bara darbe ce'uusaatti waaqasaattiin galateeffatuu fi bara itti aanummoo kan nagaa fi badhaadhinaa akka ta'uuf waaqasaatti kadhatu kan bara kanaa kabajamuu eegaleera. Jaarraa tokkoof walakkaa booda handhuura biyya abbaasaatti kabajachuufis guyyaa muraasatu isa hafa. Tibba kanas fiigichi Irreecha bifa milkaa'aa fi naamusa Oromummaa qabuun geggeeffamee jira. Ayyaan Irreecha bara kanaa biyya keessaaf alatti bifa addaan ni kabajama. Haaluma kanaan bifa ho'aan biyyoota alaatti kabajamuu eegalee jira. Ameerikaa kaabaa kutaa biyya Minnesotaa Oromiyaa xiqqoo jedhamuun kan beekamtu magaalaa lakkuu keessatti sanbata darbe Irreechi bifa ho'aan kabajamee ooleera. Ayyaanni kun magaalaa Minneapolis hora Nikomositti bakka Oromoo fi sabab sablammoonni adda addaa argamanitti kabajamee ture. Magaalaa Minneapolis hora kanatti Oromoon bahee akka Irreecha isaa kabajatuuf hayyama kennuun hawaasni Oromoo wal gahee aadaa isaa akka guddifatuuf yeroo adda addaatti hojii gaggaarii hojjechaa jira. Kana malees Ameerikaa kaabaatti Federeeshiniin Ispoortii Oromoo yeroo waggaa waggaan kabajamutti magaalaa Minneapolis immoo torbee Oromoo Week bifa labsiitiin baasuun hojiirra oolchee hawaasni keenya biyya abbaasaa irraa fagaatee jiraatus aadaa isaa akka guddifatuuf gumaacha taasisaa jira. OBN Internationalis haala achi ture isin biraan gahuuf ganamaan qophii isaa xumuree dursee bakka kabaja Irreecha malkaa horana kumasitti argamuun qophii qindeeffateera. Hanga xumuraatti akkan hordoftan gamanumaan isin hafeerra. Fulbaana 21 bara 2019 ganama keessaa sa'aatii 11 irraa eegalee hawaasni Oromoo fi sabab sablammoonni magaalaa Minneapolis, Saint Paul fi magaalota biraa irraa babahan akkasumas kutaalee Ameerikaa kaabaa adda addaa irraa kabaja Irreechaa irratti argamuuf beellama qabatanii dhufan malkaa hora Nikomos Minneapolis keessatti argamutti wal gahuun sirbootaa fi ragada godinaalee Oromiyaa adda addaan dhiichisaa wal eeguu eegalan. Abbaan malkaa waggaa waggaan hora Nikomos eebbisaa turan Irreecha Finfinneetti kabajamu irratti argamuuf waan gara Oromiyaatti imalaniif abbaa malkaa kan biraa bakka buusanii akka deeman iyyaafanneerra. Haaluma kanaan abbootiin gadaa malkaa eebbisuun sirna irreeffannaa eegale. Yeroo garaagaraatti kabaja ayyaana Irreechaan walqabatee hidhamaa kan turanii fi
yeroo amma ammoo abbaa malkaa ta'uun irreecha kana eebbisan abbaa Biqilaa Dhaabaa haala turee fi gammachuu qaban akkasiin OBN Internaashinaalitti himan. Maqaan kiyya abbaa Biqilaa Dhaabatan jedhama. Abbaan malkaa biyya deemee abbaan malkaa biyya na buusee deemee waa'ee malkaa kanaa. Su ammoo olmoos gara hoggaa 1899 ta'uusaa hin oolu achitti rinqa jalqabame. Irreechi guddachaa jira bakka hundattuu guddachaa jira agartee guddinni isaa dhiigan waan wajameef hidhaadhaan waan wajameef Oromoo itti dhiigee itti hidhamee itti biyyaa bahee itti reebbamee uffanni aadaa sirree akka irraa mulqame hoggaa ol sadiitti irreeffachaa turre rakkoo guddaa keessa darbee har'a sadarkaa kanarra ga'uunsa hojii waaqatii fi hojii dhiiga ijoollee Oromoo uummata Oromootiitu waan kana asiin ga'ee dheetan yaadaan. Maqaan kee Hussein Kadir Badhaasoo jedhama. Naannawa kanatti waan akkana jedhe hedduun waan nan beekneef abbaa Hasan yooma jedhe irraa na beekamanan fakkaata. Irreecha asitti kabajamaa jira. Bara meeqa fa'aa bakka kabajan irreecha as horaan komasitti? Bara hedduu lakkaa'ee kana jechuun minaalbaata dogoggora ta'uu mala bara hedduun asitti ulfeessine. Bara kana haala addaatiin kabajamaa. Bara waa hedduu keessatti argannee waa hedduus nu mudatanii nama hedduutu kana arguuf itti wareegame. Adoo obboleeyyan kennaarra ol jedhanii ka laalan taate yookaan ka gurraan dhagayan taate natti tola. Hiriyaa hedduu itti dhabne bara tokkotti waan hundi ta'uu danda'u wanni ta'aa deemu guyyaa guyyaan argamaa deemu gara injifannootitti gara dhiiga uummata kennaa firee godhachuu isaatitti bu'aa argamsiisuu isaatti ija godhatee as ba'utti waan deemaa jiruuf abdii hundatu guddatutu horee obboleeyyan kenna dhabuuf gaddinus dhiyinni isaanii bu'aa kana fiduuf gammachuutu nutti dhaga'aa deemaa jira. Oromoon miliyoonaan lakkaa'amu har'a walitti bahee nagaa fi jaalalaaf walitti bahee waaqa ofii galateeffatuuf ganna corroqa kakaleessa raqichi hin jirre dildirri hin jirre ka xilaa ofirra hin qabne san keessatti firri wal dhabee ganna hidhamee ture birraa yoo bari'e walitti bahurraa dhalate wanni kun walitti dhufee waaqa ofii galateeffannarraa argame namni gariin akkanumaan se'a kanaaf naamofni nurraa eegamu uummata baay'ee walitti bahe kan jaalalaan akka addunyaan nu daawwattu. Akka nu saba nagahaa taan obbolummaa barbaannu nagaan biyya keenyatti baanee galuu akka dandeenyu argisiisutu irra jira namoonni keenya naamusa jabaan dargaggoonni keenya dhiiga isaaniitiin waan amma argan kana tiifkatanii nagaan wanni sun addaan galuun addunyaa hundatu itti gammada eenyummaan keenyas gaafni calaqqisee ol bahu dhufa kana jedheetti ilaala. Hoogganaa waajjira qoonsilaa Itoophiyaa Minnesota jiruu kan ta'an Ambaasaaddar Ihunatuu Billaattaa. Yommuu isaan hawaasa Oromoo Minnesota waliin irreeffatan dubbisnee turre. Irreecha Minnesotaatti yeroo kabajan kun isa jalqabaa yoo ta'es biyya hojjechaa turan Niizerlaanditti bara darbe akka kabajan dubbatan. Biyya alaatti hooggantoonni mootummaa bakkeewwan hawaasummaatti argamuun yommuu ayyaana kabajan hedduu kan baratame miti. Isin haala kamiin dhuftan jennee gaafannee turre. Bakka kanatti bakka uummataa wajjiniin wal argitudha. Duudhaa uummataa ayyaanni uummata irratti hirmaatu kabajuun immoo ergama akka biyyaatti qabannee bobbaane keessaa tokkodha. Jireenya uummanni jiraatu duudhaa uummanni kabajatu sana waliin kabajuun dirqama keenya. Yoo sana ta'e malee uummanni nu fudhachuu dhiisuu waan danda'uuf uummatatti makamuun dirqama ta'a. Ammas immoo dippilomaasiin keenya waggaa lamaan kanaa as bu'uurri isaa uummata gidduu galeeffata kan godhate public center uummata gidduu galeessi mishinii keenyaa kanaaf uummata wajjiniin bakka kana guddaa kana dhiisiti kan kanaan gadiyyuu bakka ta'anitti kan akka taaziyaas aruuza yookaan sargii cidha illee argamuun ma dandeenyetti bu'aa qabeessa ta'a malee miidhaan qabu. Ivantoota biyya magaalaa kana keessatti isteeta kana keessatti akkasumas miidiyoosiitti gaggeeffamu hundarratti akka inni biyyattii calaqqisu akka sabaaf sablammoonni hundumtuu irratti hirmaatan koree kana qopheessan hundumaafuu yaadan dhiyeessina. Egaa sadarkaa sana bilchinni ga'ee waan hin jirreef ilaalcha biyyoolessummaan sun dhufuu qaba. Duudhaaleen kun aadaan kun seenaan kun waan akkana miidhagaan kun qabeenya biyyaati. Qabeenya namummaa sana darbee iyyuu gatii kanaaf nama hundumaa hirmaachisuun dirqama nurraa eegama. Egaa bilchinni dhufaa deemaa siyaasni keenyas gabbachaa waan deemuuf hammachisummaan keenya daram fooyya'aa waan dhufuuf abdiin qaba bara dhufu sabaaf sablammoontii fi uummattoonni magaalaa kana keessa jiran hundumtuu hundumayyuu jechuu hoombaadha
bakka bu'oonni isaanii irratti hirmaatanii mallattoo biyyoolessummaa qabaachuu ni danda'a jedheen abdii qaba. Ummattoota biyya keenyaa hunda isaaniiyyuu baga kanaan siniin ga'een jedha. Akkasumas immoo uummata Oromoo waggaa 150 booda Finfinnee Irreecha Finfinnee irratti kabajuudhaaf carraa kan argachuudhaaf hunda keessanii nuu hunda keenyaa nuu bakka ittiin nuun ga'een jedha. Maqaan koo Caaltuu Abbaabiyyaa. Ayyaana kabajaan si argatitti. Ayyaana Minnesotaa keessatti waggaa waggaadhaan Irreecha kabajna. Irreechi waggaa lamman kana is very special anaa fi Oromoo hundaa fi maaliif ijoollee Irreecha irratti dhuman sana yaadadha. Every waggaa waggaadhaan jara yaadadha. Ani Tashitee Waaqooti. Akkuma asitti argitan kana ayyaana Irreechaa baranaa bara 2019 as Minnesota kabajamu bifa amma argitan kanaan akka gaaritti bareechifnee kabajaatiin jirra. Baay'ee gammachuu guddatu nutti dhagama. Namoonni akkasi bahaniitiin kabajanii irreeffatanii galateeffatanii akkasumas walitti dhufanii nyaata tapha gammachuu akkasitti mul'isuun ijoolleen xixiqqoon manguddoon namni hundinuu shamarran hundinuu yaa'aniitiin akkasi kabajuu kana gammachuu guddatu nutti dhagama. Bara kana qabsoo waggootii dheeraa ilmaan Oromoo itti qabsaa'aatiin turan akkasumas lubbuu baay'ee itti dhabanii keessaa inni guddaan tokko qe'ee keenyatti deebinee galateeffachuu Finfinnee handhuura Oromiyaatitti deebineetiin irreeffachuun keenya gammachuu guddatu nutti dhagama. Oromoonni hundinuu kabeekuu qabanii inni kun tasumaan waan dhufee miti. Dhiiga baay'eetu itti dhangala'ee jira. Qabsoo baay'eetu itti qabsaa'ameetiin jira. Kanaaf akka salphaatti hin dhufne gammachuu guddatu nutti dhagama. Nuti akka Oromoo biyya Ameerikaa jiruutitti waa'ee Irreechaa magaalaa Finfinneetitti handhuura Oromiyaatitti kabajamu irratti Oromoota hundaan baga gammaddan baga ittiin isin gahee bakkeen kun bakkee kabajaa bakkee aadaan Oromoo itti mul'atu bakkee historical yookiin immoo reserved place jedhameeti akka beekamu akkasumas Oromoonni biyya addunyaa irra jiran hundinuu bakka kana midhaasuuf tolchuuf naannoo isaa bareechisuuf aadaan Oromoo akka itti mul'atu godhuudhaaf bishooftuuf akkasuma Finfinnee akka argamu hundaayyuu midhaasuudhaaf akka yaadaatitti Irreechaa Oromiyaa Irreechaa Fund waan jedhu uumuun barbaachisaa akka ta'e namoonni baay'een as Ameerikaa kanatti irraa dubbatu irraa haasa'u asumaan yaanni kun gama mootummaatiin illee fudhatamee yeroo irratti hojjetameetiin jedhe Oromoonni addunyaa irra jiran bakka kana kunuunfachuu bareechifachuu namni dhufee aadaa isaatti mul'isee waan isa fakkaatutti mul'isee aadaalee Oromiyaa hundaayyuu bakka hundaa gola hundaa baafnee handhuura Oromiyaa kataate Finfinnee keessa mul'isuu akka dandeenyu abdii guddaa qabna. Kanaaf gammachuu guddaa nutti dhagama. Qeerroon, Qarreen, Manguddoon, Abbootiin Gadaa akkasumas ammoo abbootiin taayitaa irra jiran mootummaan naannoo Oromiyaaf akkasuma akka federaalaa Irreechaa barana Finfinnee ta'u kana ka milkii, ka nagaha, ka gammachuu uummanni Oromoo kanaan duraayyuu gammachuu jaalataa nama ofi qabuu jaalataa gammachuun qe'ee isaa irratti sirbee bashannanee galateeffatee wal argee akka galu akka kana godhan abdii guddaa qabna. Nullee asii warra deemantu jira. Ameerikaa warra achitti argamuuf deemantu jira. Isaanillee milkiin dhaqanii milkiin akka deeban abdii guddaa qabna. Kanaaf gammachuu guddatu nutti dhagama. Maqaan kiyya Andu'aalem jedhama. Andu'aalem Turaa Duubee. Kan dhaladhee guddadhe magaalaa Shashamannee ganda duwwaa tokko keessatti. Ayyaanni Irreechaa anaaf biyya kanatti yeroo celebrate godhu yeroo jalqabaatiifi biyyaa dhufee ganaa ji'a sadii har'a yoo ilaalu dammoo biyyuma natti fakkaatee baay'ee gammadee jira. Dhaamsa guddaan qaba. Garuu yoo kanaa ga'u ta'ee maatii kiyyaaf baqa walumaa galatti warroota Oromiyaa Itoophiyaa keessa jiraatan hundaayyuu baqa ayyaana Irreechaa Oromootiin isin ga'ee jira. Anis akka nagaatti haanaa beekanii nagaa akka jirus haanaa hubataniif. Roobduu. Roobdeenyu. Erboo. Asee lafa Irreechaa si arge. Irreecha akkam? Dansa. Bareedaadha. Yaa. Aadaa kenna mul'isu yeroo mara waan aadaa timu hawwatiin manatti timu yoo san hin baratan. Eenyummaa Oromummaa hojjetan hin baratan. Dhaamsi akkamuu hawwatu.
wajin manat akapan ke himat jole enuma rumo enyo jadan timu oduduri kawot liman akata timu le biyawo liman sani rabaratun dan ebiso roba jadama anga actually yero jal qaba ko dibufe bare da bae wanti bae jala de wanti ra chala namati tulamo ufanni ada namoni ufatani do bankul bifa garagara ada oromo talakisa bae na watto jarge go so oromo biya lajira tani fi ada kesan indagatina afan kesan indagatina yero hunduma biya kanatti dalota brati fille dabassu qarraqita sisaje maganko midaga guddata jerama ayani bareda ada ayani bae na watto la ayani recha wogga ke sakayero to kabajamu wonte ada kana kesa wonte ada sasisu ummani wogga to ko so won argin gargarture wole tufe wol argena gawol gafate kan fago jiru wol arge fironi eriyoni wol argani ada fi mudisani nyaata fi kan garagara serbota kasumat wana dadda wori raqodtani wan gargarbani rechi kana bae na tata ergani kabu kesatu yero amma kana dargagoni itigafto mumma gudda qaban ada sinduro darbe amma fudani dalota folduraati dabarsuf iran shini harawab dabarsuf dalon itigafto mumma qabawan te kanuma mulisu natti fakkata ani so kana gode makanko dirba e frame jedama arra recheru ne jira ada daf amanti umata oromoti yero rechechun yero ti samni oromo bacaki ganna ke sabe bokabratje baga bokabratnu ke stewa ka sagalate fatu ada dasi kana habdu fe dana jira chu adan oromo da kan hunduma ilalatu oromo hunda ka baf kibalda bajir hunduma kan ilalatu ada sa baka hunduma bi alat se bi ke sati si bishoftu tiste kuna ma finfinetis kan kabajemu jedu koni ka kaumsa oromo gara serna durara ga serna kan atigadu fe amma ofta ada sa enyuma sa itta amane itayane fata itti waqa sagala de fata juru ta ay jura kanat mulata la yaosake shakarana mabasake horake መስፍን ፈይሳሮ ይትኛራ አርኤች አዳውሮሞቲ ሰርማ ኦሮሞማ ኪያ ቻላንክሲ ሰቹናስ ኩፌ ኦሮሞማ ጀቹኒ ቢፋም ጉራቻ አዲ ወከመገሪ ሰፈካቹሞቲ ኦሮሞማ ጀቹን አዳድ አፋኒ ሰዓት ካን ኦር አንነምኒ ተኮ ኦሮሞ ዳጋንጀዱ አዳሳ ቻላንክሲሱ አፋኒ ሳ ጉድሲዩ ካናላላ ነምኒ ቢፋን ኦሮሞን ፈካቱ አማራ ፈካቱ ትግሬን ፈካቱ ኦሮሞን ኦሮሞ ከፈካቺሱ አፋሳ adasa jirenya ittingira tusan kuni wante dama kuni folle wanno sa refesta kuni ga adan oromon ittimbekamu gize cida gize lola gize ayana kanittini farda yabatu kanittin lolu kuni oromon enyo jadame ada kana tusa chalakisi samaran sa ke sawan kabun jechat kuni akakle ki yasadde tarana miragai kana kakayu kiya sadde ogga warra sadde tiranu tidarbe na biraga yechar oromumma je chankan namni tokko ani oromo ogga jedu adasa afani sa walgaye ogga calakisise oromon kasobonu sanin umman oromo bakka kanat walgaye walargunisa walbarunisa kan kibaba fi dubanjiru bakka tokko ogga walge walbara waliyadata walimariata walina adasa calakisisa adunyaratis biya ala kana kesatimo diplomati yechuda kun oromon diplomasi ojeta samni oromo mali gajerame uffata sallala afani sallala adasa sallala sirba sallala kuni ambasadara oromo biya etiopia kesajiru tauda yecha ya baba ya baba ya baba barite la barre jatan sir rechakam rechi ba egari gamanne kuno kabajujira
akamale na gamachisa jolle specially dargaggo argu naskesa hawiki yelle argu kiyatatle ba e gamadera akkanumat walita dufnu jada barabaran sheni raketi eh riyakiya simishi male ba beti betlehem azi recha sekabar no yayosh andet no akababaru eh konjo na dasilal lemejemara gize no sanat andet no yayesh ደስ ይላል ብዙ ነገር ታያለ አይቼው ማላቃቸው ባህላዊ ነገሮች ምናምን ደስ ይላል ወድጃለሁ ኢትዮጵያውያን እዚህ መጥቶ ባህላቸውን ቋንቋቸውን እንዲያሳድጉ የምታስተላልፉ መልእክት አለ አዎ እነስ ለመናገር ሀገር ውስጥ በነበርኩበት ጊዜ ምንም ስለይረቻ አላውቅም አይ ኖ ቢከበር በዓል እንደሆነ ግን እንደዚህ የሚደረጉት ነገሮች አላውቅም ነበርና እንደ ባህል እንደ ቋንቋ ብዙ ነገር እንማራለን ነው ሌላውንም ካልቸር እየተማረን ስለሆነ ይሄን ደግሞ ወሬ ራስን ያገርህን ነገር ቋንቋ ሆነ ባህሉም እንዴት እንደሆነ እንማራለንና ያ ኢትዮጵያኖች ውጭ ሀገር ሲኖሩ ያለምንም ልዩነት አንድ ላይ ባህል እንዲያከብሩ የምታስተላልፉ አዎ ልዩነት የለንም አለን ብለን ካሰብን ደግሞ እሱ ትንሽ ችግር ነውና በአንድነት መንፈስ በህብረት ነው ኢትዮጵያዊነትን እያገነንን ኢትዮጵያዊነትን እያልን አንድ ላይ ብናከብር ባላቶችን የኔ አንተ የምንለው ነገር ሳይኖር በህብረት ተኩማ አገስ ያ እንደዛ አርገን ብናከብር አንድነት ደስ ይላልና ያ ኢትዮጵያዊነት ይለምልም በአንድነት ሁላችንም እንሳባሰብ እናክብርላለሁ እደኦ በቀላ ደዋ ነውቲ እርችኩን አቆቤ ከመጎጋ ያረፈና አለከነቲ በክኩን በከየሮ መራ ወጎት ደርበኒ ፎጎተ ኩዳ ሸኒ ጃትሩበኒ ፍት አያኔ ፈኔ አቆቤ ከመ አያኔ ኩን አያኔ ወጋቲ አያኔ ኡመን ኦሮሞ ገበየቲ ኒ ወዳርጌ ረፈቴ ቲንገመዴቲ ኒ ወሊኛ ተበቱ ኦሮሞን ነም እሳፍተው ጀበሰ በሁቀባ ኦሮሞን እንጅፈኖ መገተከነ ከራ ከሚኒዩ ትክሴ ፋና ደም አከም በን አክረት ነፍኔ wabi thawqa wa mali fi hegeren biyati sani harhi guddan oromo rawan juru fi oromon jijiram rufi kana utube keke lale qare fana deme akka karatinaf nef akka karatin dabne oromon wan ufi injifanno kana bakkan gachu qabajeda makanko bikla de terama ya yani barana yero kanira baye wangarira namle baye nambera yero tokko tokko klesi dibanuti goda ture harramo akacharrate klesi sgarida namni yero yero dan humni namakun dabalatu made majira ayana kanarratti ka romon baye magala kana kesayiru ragudan argame jira yechu indande nyaechu katansa ega imbegna ogasa dan darbe want to ature gar fan darbe yes recharratti sjolle dumte sana imbegna namni baye mata kesa madabate de majira so kunukunun dumtu war ware gamna chitti kafala mesuni midamna chitti rawata mesuni harra wam oromia ke satti magala gudditti oromia ke satti si kabajamu daf sararka kanarra gaunsa wana dagoduda yechura miru mata kun baye wan sanarratti tiye fanna gudda go chajira madam brother barota darban ke sature specially nanno arsaditte te suni bara father ba matana ma ke sambadu ata omo regam ni suni goda tinafne alat tinafne inumayu magala gudditti qabne neto horota horaj rankesa horri finfinne isatokko achit kabajamun sakuni wana dago da yechu kanafi namni humni namakun bi alat ralle biyota garagarat ralle romiyar makesa do garagara jiran le garasit takade majiranira ala ralle namabayetu de majira kajira inuma dagenya so wanni kuni baye addago da yechu da karachit gon hore biya kesa resa gegesu wali ni sari roin kam nature wana dadda gargar sabirain abban nature wana ka kamera wana ka mallakan le resu kunaka cite inafni bakuma jirani takka ka bajamau gochatu re sidi addadalle achirai sinufa biyota garagara ke sawra jiranille mutanno kana kenafi bakabayette wanni kun baballate harra sadarka adunya ratti bekumti argata dufa jire yechu hawin jadama hawira gasa rechi baye bare dada
qabsoon keenya kanaan nu ga'uusaaf baay'ee galata guddaan qaba. Asittillee akka feenettuu kabajachuu dandeenya. Biyya mirgi jiru keessa jirra. Garuu sabni koo Irreecha akka kanatti kabajachuu danda'uusaaf baay'ee waaqayyoon galateeffadha. Hedduun gammada. Dhiyeego obbolaan koo akkasumatti lafatti dhangala'ee nafne kun qabsootiin dhufe. Egaa kanaafuu hedduu gammachuu natti dhaga'a. Firiyoot Kaffaaloon jedhama. Firiyoot, ayyaana Irreechaa kabajadhu? Eeyyee. Akkamitti agarra? Baay'ee bareedaadha. Minisootaatti yeroo jalqabaafi ayyaanessaa jira. Baay'ee bareedaadha natti tole. Eessatti kabajaa jirta kanaan dura? Kanaan dura bishooftuutti yeroo tokko kabajeera. Isa biyyaatiif isa biyya kanaa akkamitti madaala? Bareedaadha. Gaanni biyyaa uummanni keenya baay'inaan waan jiraniif namatti tola. Kunis gin namatti tola bareedaadha. Baay'ee gammachuu guddaan natti dhagahama. Haala nagaadhaan dabarsuu isaanii baga ayyaana Irreechaatiin geessan jiran. Maqaan koo Liyaa Guuteen jedhama. Ayyaanni kun baay'ee bareedaadhaan akkasitti yeroo jalqabaadhaaf Minisootaatti kabajuun koo anaaf yeroo jalqabaadha. Natti toleera. Baay'ee gammadeera. Uummanni Oromoo akkas yeroo walitti qabamee ayyaanota akkasii kana kabaju baay'ee namatti tola. Dargaggoota Oromoodhaaf ergaan qabu. Aadaa keenya, seenaa keenya, waan hundumaa keenya lafa jirrutti eessatti amma duunee addunyaa kanarraa boqonnutti seenaa keenya aadaa keenya akka hin daganneen jedha. Baay'ee namatti tola. Aadaa bareedaa qabna, seenaa bareedaa qabna. Kan hundumti keenya akka dagannuun barbaadu. Aadaa darbe Finfinneedhaan nu deebisu isaaniidhaaf baay'ee natti tola. Kun immoo kan ta'aa jiru uummata keenya Finfinnee jiranii naannoo ishee jiran dabalatee Finfinneetti gaggeessuudhaaf qophiirra waan jiraniif baay'ee namatti tola. Jabaadhaa isin cina jirraan jedhaan. Maqaan keenya Tiyyaa Adam jedhama. Baay'ee namatti tola. Aadaa ofii mul'isuun, eenyummaa ofii mul'isuun baay'ee namatti tola. Uummanni keenya kamana hafee yoo jiraatellee baay'ee osoo dhufeetiin asitti aadaa keenya eenyummaa keenya mul'iseeti baay'ee nutti tola. Irreeffachuun eenyummaa ofii kan itti argisiisan waaqa gurraacha garaa garbaa kan itti galateeffataniidha. Oromoon yeroo hundaayyuu kan waaqeffataadha. Amantii biraallee haa qabaatu wal ta'eetiin bakka tokkotti hora irratti argameetiin ayyaana kana kabaja. Warroota biyya jiranii fi baay'ee namatti tolaan baay'ee gama kiyyaan gammadee jira. Oromiyaan handhuura Oromoo Finfinnee irratti ta'uudhaaf uummanni keenya baay'ee tokko itti qophaa'ee jira. Baay'ee natti tola. Kan bilisummaa, kan dagaaginnaa, akka tokkummaa nu haa ta'uu jedha. Hawaasni Oromoo Minisootaa jiraatan Irreecha Malkaanii Komoos erga kabajatanii booda Irreecha Torbeettaa nurraa eegalee Oromiyaa keessatti kabajamu laalchisanii dhaamsaaf hawwii gaarii qaban ibsaniiru. Irreecha hora arsadii Finfinnee fi bakkeewwan adda addaatti kabajamuuf deeman karaa nagaaf tasgabbiin akka kabajamuuf hundi ga'ee Oromummaa akka bahuuf dhaamsa dabarsan. Finfinnee keessatti hoggaa 150 booda qe'ee tufaafaa munaa keessatti, qe'ee habeebee tufaafaa keessatti, qe'ee warra gullallee keessatti, caffee Oromoo handhuura Oromiyaa keessatti Irreechi deebi'ee kabajamuunsa ani waan guddaatu natti dhaga'ama. Abbaan fee haa qopheessu, ani seexanirree haa qopheessu, Finfinneetti Irreechi sun adeemuunsa waan guddaa dhiiga ijoollee keenyaa, dhiiga qeerroo, dhiiga qarree, dhiiga ilmaan Oromoo miilaacitanii itti hidhamanii dhiiga isaaniititu hora Finfinnee kana wajee amma kinoo yeroo isaa eeggatee wanni yeroon balleecha yerootu deebisa. Dhiiga qeerrootiin, qabsoo qeerrootiin, qabsoo Oromootiin an waggaa meeqatti wareegaman horri Finfinnee barana egaa kabajamuudhaaf deema. Rabbi haa nuu milkeessu jedha. Bara kanammoo injifannoo guddaa waggaa 150 magaalaa handhuura biyyattii keessatti ayyaana irraa dhiibamnee turre barana achitti ulfeeffachuuf qophiin guddaan ta'aa jira. Abdii guddatu nutti mul'ata. Inni waan adda isa taasisa. Uummata kiyya yeroo duraatii fi seenaa keessatti waggaa 150 booda magaalaa guddoo Oromiyaa Finfinneetti ta'uusaa baay'ee na boonsa, baay'ee na onnachiisa. Maaliif kun injifannoo saba Oromooti, injifannoo uummata keenyaati. Aadaan keenya, maalummaa saba keenyaa nagaa akka barbaannu, akka uummata guddinaaf nagaa hawwiin mul'isa. Keessattuu ammoo uummanni keenya uffata aadaa uffateetiin gaafa ayyaaneffatu eenyummaa Oromoo aadaa isaa, halluu isaa kan mul'isa jechaadha. Kun ammoo magaalaa ofitti lafa teennatti
bakadini la bija kesani meteen wormutti ayan facu kenna hamile gudda fi njifanno gudda ara asteenelle akana majutti gamman yechar guya kanatti qeronille qarenille manguddo wajintani tini jaadar oromo mudu suqaban sawata biratif jaadar oromo ak oromoni ummata nagabarbat ak oromo ummata nam kabaju ak uma ilma namadi uma waqa mara kabaju bif adat intay bif ademsan shakalan mudu suqaban yechara bif kanani enumma oromo calqisutu nurae gamachara rechas finne kayti ta usa kanin ilalu oromon hagam tokko kan enyumma sat debia lafarra mulqame adarra mulqame biyarra fulatame debia bakka hunde ga namati debe bakka te waqa sagala te fosu namati debe amma kaharatti ron waqa sagala te fachu atiko baye netola endum baye nagamachisa namota carrate biye kesa jirani worocha worota hirmaachu kabani wante namu nagadan gammachuudan namota hunduma kan hirmaachise ayirre fanna gari akatawun hawanjeda gammachu guddanatti daga hamajira for sure akka sabab sabno niyo jinin shanya dadda jinin akka kabajanu akka nagadan kabajanu o rabbi jede mo wogadu fo akademi finfinnetti akka kabaju abdin qaba nagatawu qamna tokumma saba daddati horinis se oromo tokko tau qaba oromo nabbabiyati ata umane sabab rati ojinis tokkumma bay barbati sada tokkumma da kanaganu fidu dandawo recha barana mu wanti addesa godu kesa tokko wogota baye ka osong finfinnerra badeto recchi finfinne ka jamaara kunis nuzis baye nugamachisa darga gota biyada bagatti singaye baganagani bacaki gannaba tani boqa birrati baganagan gesani galatoma sininjer gada wattota oben international qopin irrecha minnesota tikabaje melachisun isen brand gahaturre kanuma qopi brand hanga wolte debunot nagat